qaala'insa jireenyaas ta'e hanqina sharafaadhaan mudatu furuuf mootummaan to'annoo fi hordoffii maallaqaa irratti cimsuun akka qabu hayyuun dinagdee Dr. Guutuu Teessoo himan. Diyaasporaa misooma keessatti hirmaachisuunis dinagdee biyyaa haalaan akka guddisu himan. Akaaluu Baqqalaatu qindeesse. Addawaayiin waggoota kurnan jalqabaa biyya kana hoogganetti falaatama guddina dinagdee warra baasistan taayigar ikoonoomii hiikee hubachuu irratti dabarse. Waggoota kurnan isaan booda ammoo waan hubate kana hojiirra oolcheera. Isa hojiirra oolchuu isaan immoo guddinni dinagdee galmaa'uun hin haalamu. Guddinni galmaa'e garuu sababii mootummaan misoomawwan bu'uuraa gurguddaa irratti investi godheen dhufe malee investimentiin dhuunfaa agas maran turre jedhan qophii xiyyee miila naafaana turtii kan taasisan hayyuun dinagdee Dr. Guutuu Teessoon. Garuu maddi guddina kanaa maal tureedha? Mootummaan adda durummaa fudhate kan inni investii godheedha. Mootummaan adda durummaa fudhate inni investii godhe kunimmoo isaa kan dhufeedha. Liqa harki caalaasaa liqarraa dhufeedha. Rakkoo liqeeffachuu miti biyyoonni addunyaa hunduu ni liqeeffatu. Dogoggorri ture liqaa sana misoomaan hojjetanii ofirraa deebisuu dadhabuudha. Filaa biyyi kun akkanatti daa keessatti hin kuftuu jedhan. Amma fakkeenyaaf biyyi keenya kan isiin daandii baaburaa liqeeffatte ani hin beeku akka lammii biyya kanaatti. Laayibrarii biyya kanaa keessa hin jiru. Lafti dhaqee rifirii godhu hin jiru. Namni biyya biraa garuu maallaqa biyyi ishee liqeeffatte piroojektii meeqaaf meeqa akka liqeeffatte intarestii meeqaan akka liqeeffatte yoom deebitee akka kaffaltu. Sabaaf lammii beektu beeka. Inni kan keenyaa haggas mara tiraanspaarentii ture. Kanaaf egaa maallaqa liqeeffatame ture akkoodhatu hin ta'in maallaqa liqeeffatame akkamitti itti fayyadamaa turame akkamitti hammamuu jira oolaa tureedha. Liqii maallaqaa biyyattii misoomaaf fudhatte harka garee muraasaatti kufee rakkoo akka hanqina sharafaalaa biyyatti dhiyeenya kana mudateef ishee saaxileeras jedhan. Maallaqi har'aa mana namaa tuulamee jiru kuni waaqarraa mini kan inni gadhangala'e tokko boqqolloo mini kan facaasanii haamame. Maallaqi kun dinagdee biyya kanaatiif liqaan isa ta'u daldalaan dhufe kan biyya kana galeedha. Biyya kana erga galee booda eessa tureedha? Rakkoo sasalaati. Anatu ministeera kana hoogganaa? Anatu boordii isaati? Anatu mootummaa taasaati? Kanaaf baanaan sanda cheekii sistemii hin qabne ture saabateef imbizilimenti gurguddaadhaaf saaxilamaa tureera. Rakkoon akka darbee akka hin mudanneef pirezidaantota baankotaa qofti jijjiiruu miti. Qajeelfamoota baankii biyyoolessaa fooyya'uu qabantu jiru. Faayinaansiin biyyattis riifoormii ta'uu qaba. Bulchiinsi investimentii biyyattis akkasuma warreen jedhantu jiru. Sirnumaa faayinaanshaal inistituutiin tokko ittiin buluutti hin deemu yoo ta'e rakkoo baay'ee fidaadha. Isa kana namaamini kan warra biyya keenyaa miti. Warri biyya laadhufan baay'een isaanii hin liqeeffatan. Hojii jalqaban gaafa grace periodii mootummaan kennuuf waan qaban fudhatanii biyya kana sokkan. Maaltu kana godha? Qorannoon gaggeeffamuu danda'udha jira. Maaliif kun kana ta'e kan jedhu ifaaf ifatti qoratamee beekamudha. Baay'ee isaa beekna jedhee akkuma sila jedhe waan gabarnaansii wajjin deemudha. Waan bulchiinsaa wajjin deemudha. Kanaaf jijjiiramni baankota keenya keessatti jalqabe gadi fageenyaan itti fufuu danda'u turre jira. Akeekkachiisa ministeeri muummee Dr. Abiy Ahmed kennaniin doolaarri tokko kan gabaa seeraan alaa fi baankonni ittiin sharafaa turan adda addummaa guddaa qabu amma dhiphachaa dhufeera. Diyaaspooraanis karaa seera qabeessaan akkaataa dinagdee biyyatti utubuu danda'u maallaqa ergaa jira. Kun dinagdee biyyattiif dadammaqinsa uumas jedhu hayyuun dinagdee kun. Attamittiin ituu potentially diyaaspooraa keessa jiru kana harneessi goone itti fayyadamna kan jedhudha. Yoo kun akkaataa sanaan itti fufee biyyi keenya biyya liqqiisee kaffaluu dadhabdu hin taatu. Egaan waadaa galame tokko tokkos akkuma miidiyaadhaan dhaga'aa turre deemsa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed ijoo qabate doolaara tokko miliyoona 10 miilaanaa kan jiru dhufe. Kun hamilee guddaadha. Nuti sobaa gara biyyaatti galus ta'e maallaqa karaa buufata xayyaara booleessa ta'u daangaan baasuuf lo'anii hojjetamu irratti to'annoof hordoffiin cimoo akka qabus baay'ee wantu gorsam. Furmaanni waarraan alergii irratti xiyyeeffatanii hojjechuudha. Sharafa alaa argamsiisuuf dhimmi murteessaan.